Boqonnaa afur mana. Kaanaadaa keessa gosa mana hedduutu jira. yommuu gara Kaanaadaatti dhuftutti iddootti boqottu baruun akkuma kanas immoo iddootti qubattu baruun barbaachisaadha. Otoo hin ga'een dura dhaabbanni mootummaan fandii godhu yookaan ispoonsarri kee iddoo iddootti qubachuu dandeessu sirriitti siif mijeessu. haala hawaasaatii keessa jiraattu irratti hundaa'uudhaan mana siif barbaadu. Yeroo muraasaaf bakka yeroo dhaaf siif kenname turuu qabda. Torbeewwan yartuudhaaf iddoo qubannoo murtaa'e keessa turta Iddoo yeroo yartuuf keessa turte keessatti seera bulchiinsa jiru hojiirra oolchuun sirraa eegama. Iddoo keessa jirtu qulqulleessuu fi haala gaariin qabuu fi namoota biroo jeequu dhiisuu namoota biroo jeequun qabdu. Battaluma iddoo qubannaa mijataa yeroo Iddoo yeroo yartuuf keessa turte keessaa gadi lakkiftee baata gara iddoo yeroo dheeraa keessa turtutti dhaabbanni mootummaan fandii godhuuf ispoonsoroonni kee haalaatittiin wantoota si barbaachisan guuttachuu dandeessu si mijeessu carraawwan kunis immoo kan baay'ee dhiphoo ta'aniidha baajatni jiruus murtaa'a waan ta'eef kunis immoo mana haaraa yeroo dheeraaf keessa jiraattu meeshaa barbaachisuun guutuuf si gargaara. gosawwan manoota adda addaa kan aadaa gamoowwan jireenyaa yookaan appaartimentii appaartimentiin kutaa gamoo guddaa tokkooti filooriin gamoo tokko appaartimentii hedduu of keessaa qaba tokkoon tokkoon isaanii mana ciisichaa tokkoo hanga sadii qabu appaartimentiin tokko iddoo ciisichaa tokkoo hanga afurii of keessaa qaba akkuma kanas immoo mi'aa fi argachuufis rakkisaa dha appaartimentii gosa afurtu jira. Apartmentoonni low rise jedhaman yeroo baay'ee gabaaboo fi liiftii of keessaa hin qaban darajaa duwwaa qabu. Apartmentoonni gurguddoon ammoo baay'ee dheeraa kan ta'anii fi magaalaawwan gurguddoo keessatti kan argamanidha. Liiftii fi darajaa of keessaa qabu. Apartmentoonni second jedhaman mana kuusaa fi mana nyaataa caaluu danda'u. Apartmentoonni second store jedhaman gatiin isaanii kan gamoowwan high fi low rise Appartementoonni beezimentii lafaa gadi jiran kaanaadaa keessatti baay'ee beekamoodha. Aduun akka seenuuf foddaa xiqqoo qabu. Gatiin isaas kan appartementii gadiidha. Beezimentiin appaartimentii kunis yeroo baay'ee mi'aawaa miti. Manoonni maatiiwwan guddoo keessummeessuu danda'u. Kanneen kana qabaata. Kan qofaa qofaa manoonni walqabatanii jiranis immoo akkuma kanaa jiru manoonni baay'een walbukkeetti walitti hidhamanii jiru manni hundumtu balbalamataa isaa qaba girgiddaan isaa garuu kan walitti qabate manoonni kun hundumtuu kan abbaa dhuunfaa ta'uu danda'u yookaan kan kireeffamuu ta'uu danda'a akkuma kanas immoo manoonni kan biroo jiru manoonni wanta hundaaf mijataa ta'anii namoota rakkoo adda addaa qabaniif kan oliif gadi deemuu hin dandeenyeef. kan ofii isaanii of kunuunsuu hin dandeenyeef manni walitti qabatee jiru namoota lamaaf yookaan lamaa oliif kan gorduuba tokko waliin wajjin wajjiniin qabaniif ta'a hundumtuu iddoo ciisicha ofii isaanii qabu akkuma kanas immoo gatii kiraa kan ofii ofii isaanii kaffalatu. qarshii xiqqoodhaan kaanaadaa keessatti mana argachuun rakkisaadha filannoo mana adda addaa argachuunis murtaa'aa ta'uu mala. Iddoo gatii fi guddinni manaa wantoota sadii murteessaa. mana jireenyaa dhaabbataa kireeffachuuf murteessaa ta'anidha. Mana jireenyaa dhaabbataa kireeffachuuf yommuu yaaddan. Maatii guddaadhaaf mana argachuun rakkisaa akka ta'e hubachuun barbaachisaadha. Lakkoofsi namoota to iddoo tokko keessa waliin jiraatanii kan murtaa'edha. Odeeffannoo kana gara Kaanaadaatti dhufuuf yaannaan sammuutti qabachuun barbaachisaadha. Dhaabbanni mootummaan deeggaru yookaan ispoonsarri kee mana sii barbaaduun si gargaaru.